teenyaa jalqabaatiin gatiin hajjii bara 2018 birrii 740 ol ta'uu manni maree waliigalaa dhimmoota islaamummaa Itoophiyaa beeksise. Hajjii jechuudhaan Saawud Arabiyaa deemuu caalaa dirree Sheekanaa Hussein deemaa jechuun faallaa amantaa islaamaa kan dhaabbatan ministeerri muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmad waggaa tokko keessatti gatii hajjii 200 ol akka dabalamu taasisanii jiru jedhame. Oduun kun hawaasa musliimaatiif oduu rifaasisaadha. Gatii hajjii bara 2018 jalqabumaa murtaa'e bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin mucaan vaayirasii maarbargiin qabamuudhaan irraa dandamatte yaala argatte mana isheetti deebi'uun himame. Kun kan dhaga'ame vaayirasiin kun Itoophiyaatti namoota 10tti dhiyaatan fixuun erga ibsamee booda ture. Gabaasa guutuu dhageessu. Oduu itti aanuun buufanni xiyyaaraa idil addunyaa Bishooftuutti argamu Aviyeeshinii Afrikaa ni jijjiiraa jedhame. Gabaasa bal'aa dhageessu. Oduu teenyaa xumuraatiif biyya alaatiin lola hamaa Indooneeziyaatti mudateen namoonni 500 ol du'anii 500 kan caalan biraa dhabamaniiru. Rooba cimaa biyyattiitti mudatee miiliyoonota miidhaa jiru. Gabaasa bal'aa isin biraan geenya akka mooltan daawwattootaaf hordoftoota Haanolee Global Media. Oduu odeeffannoo keenya galgala kanaa qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaan mara geessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin gatiin hajjii bara 2018 birrii 740 ol ta'uu manni maree waliigalaa dhimmoota islaamummaa Itoophiyaa beeksise. Hajjii jechuun Saawud Arabiyaa deemuu caalaa dirree Sheekanaa Hussein deemaa jechuun faallaa amantaa islaamaa kan dhaabbatan ministeerri muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmad waggaa tokko keessatti gatii hajjii 200 ol akka dabalamu taasisanii jiru jedhame. Oduun kun hawaasa musliimaatiif rifaasisaa akka ta'es ibsameera. Haaluma kanaan manni maree waliigalaa dhimmoota islaamummaa Itoophiyaa galmee hajjii bara kanaa ilaalchisee har'a gaazexeessitootaaf ibsa laateera. Kanaanis gatiin galmee hajjii bara kana kan bara dabreetiin yeroo wal fakkaatu wal bira qabamee yoo ilaalamu doolaaraan gara 15.6 irrachuu isaa manni marichaa kun ni ibsa. Haa ta'u malee garaagarummaa humna bittaa maallaqichaa kan bara dabreetiin wal bira qabamee yoo ilaalamu gatiin tajaajila hajjii fi bakka jireenyaa gara birrii 740tti gadi bu'eera jedha manni marichaa. Osoo ta'abii kun tattaaffiin kun socho'inni kun hin godhamne 841 oliin kan tilmaamamu ta'a. Hamma garuu tattaaffii kanaaf socho'ii kanaaf shoora guddaa bahachuu koree kanaatiin gara 740tti akka gadi bu'u godhamee jira jechuudha. Kanaafuu uummanni keenya bakka jirutti majlisni waan uummatarraa gadi buusuudhaaf ta'amu barana takkaa wanni akkanaa hin godhamne jechuunis nama rakkisa. Haa ta'u ammoo rabbiin gargaarsa isaatiin birri kana hunda akka hajjiin uummata keenyarraa gadi bu'ee uummanni akka salphaatti asitti gaaffiin jiru gatiin tajaajilaaf bakka jireenyaa gadi bu'eera jechuudhaan manni marichaa kun faallaa kanaa garuu hajjiin kaffaltii waliigalaatiif gara qarshii 740 olii ta'uu ibsa. Bara dabre hajjii waliigalaa qarshii 620 ture. Barana garuu qarshii 200tti dhiyaatu irratti dabalee akkamiin gadi bu'e kan jedhu gaaffii namoota hedduu ta'uu isaati. Tarii daballiin bara dabreetiif baranaa parsantiidhaan garaagarummaa qabaatus garuu baranaas hajjii gubbaatti 200 kan dhiyaatu dabalamee mul'ateera. Akkuma yaadatamu bara 2017 gatiin hajjii waliigalaa gara qarshii 625 ture. Bara 2016 immoo gara qarshii 320 ture. Manni maree waliigalaa dhimmoota islaamummaa Itoophiyaa daballii gatii imala hajjii bara dabree irratti ibsa kennee tureen sababa gatiin sharafa alaa garmalee dabaluu isaatiin gatiin hajjii bara 2017 dachaan dabalee jedhee ture. Manni marichaa kaffaltii imala gara hajjii
hajjiitti taasifamu birrii 625 akka ta'e kan yaadachiise bara dabre bara 2016 wal bira qabamee yoo ilaalamu gara parsantii 90 olii guddachuu isaa amanee ture. Hooggantoonni mana marichaa ibsa gurraandhala 2025 kennanii turaniin bara 2016 hajjii raawwachuudhaaf baasii birrii 329 akka ture kaasanii turan. Haa ta'u malee bara 2017 birrii 625tti ol guddachuu ibsanii ture manni marichaa. Kunis maallaqni biyya keessaa doolaara Ameerikaatiin wal bira qabamee yoo ilaalamu dabalii gatii kana akka taasifamuuf sababa ta'uu manni marichaa hubachiisee ture. Amma immoo waggaa tokko osoo hin geenye manni marichaa hajjii dhufu irratti ibsa arra laateen hajjiin bara kana 800tti ni dhiyaata jedheera. Hajjiin kun dhuguma maallaqa biyyattii faana rakkoon jiraatus amantaa dadhabsiisuudhaaf yaalii godhamuudha jechuun hedduun ammoo gatii dabalii bara kanaas 200 irratti dabalame mormuu irratti argamu. Gatii hajjii bara baraan dachaadhaan dabaluu kana keessatti ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmad harka guddaa akka qaban ni amanama. Islaamummaan biyya diiga jedhanii ifatti kan musliimaaf jibba qaban agarsiisan bulchaan Itoophiyaa Abiy Ahmad waggaa 2 dura afaan guuttatanii faallaa amantaa Islaamaa haala ta'een Islaamni hajjiidhaaf Saa'udii deemuu caalaa dirree Sheek Kanaa Huseen yoo dhufe gaariidha jechuun dubbachuun isaanii ni yaadatamam. መካከለኛው ምስራቅ አልጄሪያን፣ የመንን፣ ግብፅን አሁን እያጋጠመ ያለውን ሁሉ እያፈረሰ ያለው እስላም ራሱ ነው። ልክ እንደዚሁ ሰው ወደ መካ ለሐጅ ከሚሄድ እዚሁ መሆን አለበት የሚል ደግሞ ወደ ባሌ አካባቢ ድሬ ሼክ ካና ሁሴን ሶፍ ዑመር አካባቢ እንዲህ የሚያስደንቅ ስራ አለ። ኢትዮጵያውያን ቀደምት አባቶቻችን ታቴ አመንታ ፋሌሱ ከነ ሞርሙ ከንቀቡ ማን መሬ ወሊገላ ዲሞተ እስላሙማ ኢትዮጵያም ሀጋማት ድምቻራት ጫሊሴ ገሩ አጀጃ ሚኒስትር ሙሜ አብይ አህመድ ራፉዳቱን በረደብሬ ሐጂ ጉባቲ ቀርሺ ኩማ ዲባ ፉርዳ በሉ በረና አሞ ቀርሺ ኩማ ዲባ ለማት ዲያቱ ደበሌ ጅራ jedhamem. Kunis karoora dirree Sheek Kanaa Huseen daawwadhaa jedhame sana milkeessuudhaaf waan deemamu fakkaataan sodaa hawaasa musliimaati. Dirree Sheek Huseenoo maaliif deena? Shirkiif deena? Hajjii fi dirree Sheek Huseenii walitti dhufa warri amma duraatu hin dandeenye. Makkaa deemuu dhiisaa gara gartee dirree Sheek Kanaa Huseen deemaa jechuun lu'ubi taphatu. Tapha gartee waan fudhatama hin qabne takkasan. Kanaas ta'ee sana imaltoonni hajjii bara 2018 galmaa'uu barbaadan wiirtuuwwan galmee guutuu biyyattii keessatti argamanitti galmaa'uu akka danda'an arra kan ibsame yoo ta'u galmeen kun haga ammajjii 18 2018 qofaatti kan turu ta'uun ibsameera. Oduu biraatiin buufanni xiyyaaraa idil addunyaa Bishooftuu Aviyeeshinii Afrikaa ni jijjiiraa jedhame. Jiddugala imalaa Itoophiyaaf ardii Afrikaa ta'a jedhame abdatamuudhaan ijaaramaa kan jiru buufanni xiyyaarichaa yeroo goolabametti aviyeeshinii ardii Afrikaa guutummaatti akka jijjiiruu danda'u himama. Buufanni xiyyaaraa Bishooftuu ijaaramuun kun dhiibbaa buufata xiyyaaraa Boolee irra jiru akka hir'isuu fi ga'ee Itoophiyaan geejjiba qilleensaa ardii Afrikaatiif addunyaa keessatti qabdu akka cimsuus abdatameera. Handhuura biyyattii Finfinnee irraa naannoo kiiloomeetira 40 kan fagaatu buufanni xiyyaaraa Bishooftuu kun ijaarsi isaa saffisaa jiraachuu gaazexaan Naayijeeriyaa Tisdeey gabaaseera. Ijaarsi piroojeektii kana marsaadhaan kan raawwatu ta'uu kan eere gaazexaan biyya Naayijeeriyaa kun adaduma imaltoonni baay'ataniin akka babal'atu ibse. Marsaan jalqabaa ijaarsa buufata xiyyaara kana doolaara naannoo miliyoona 12.5 akka fudhatu gabaasuun marsaan kun bara 2030tti xumurama jedhamee eeggamaa jedha gabaasichi. Marsaan jalqabaa gaafa xumurame imaltoota haga miliyoona 60 waggaatti keessummeessuu akka danda'u gabaasa kanaan eerameera. Guutuun buufatichaa yeroo ijaarametti immoo waggaatti imaltoota miliyoona 100 fi miliyoona 10 akka keessummeessuu danda'us gabaasichaan katabameera. Kunis Afrikaa keessaa daandii qilleensa guddaa isa taasisaa jedha. Gareen daandii qilleensa Itoophiyaa ijaarsa buufata xiyyaaraa kanaaf fandii argachuudhaaf sanada piroojeektiif faayinaansii qaamolee liqeessuu danda'aniif ifoomsuu gaazexaan biyya guddoo Naayijeeriyaa kun mirkaneesseera. Kanaan cinaatti dhaabbilee ijaarsaa
isaa qacaruudhaaf qophiirra akka jiran ibsuun dhaabbileen fedhii qaban walakkaa muddee keessa karoora isaanii akka galchan hime. Hojii gaggeessaa olaanaan garee daandii qilleensa Itoophiyaa obbo Masfiin Xaasawu buufanni xiyyaaraa idil addunyaa Bishooftuu piroojeektii tapha jijjiiru kan walitti hidhamiinsa diinagdeef bu'uuraalee aviyeeshinii Afrikaa guddisu ta'uu ibsan. Buufanni xiyyaaraa idil addunyaa Bishooftuu haaraan kun Itoophiyaa jiddugala aviyeeshinii Afrikaa guddicha akka taasisu daldalaa fi imala guddisaa jechuun investoroonni addunyaa piroojeekticha akka deeggaran dhaamaniiru. Torbee dabre 27 ijaarsa buufata xiyyaaraa idil addunyaa Bishooftuutti ijaaramuuf kan oolu doolaara miliyoona 500 baankiin chaayinaa tokko dhiyeessuun gabaafamee ture. Obbo Masfiin Xaasawu baankiin maallaqa kana akka dhiyeessu ibse kam akka ta'e kan hin ibsine yoo ta'an haalli kun garuu hojii ijaarsa buufata xiyyaaraa kanaaf baay'ee murteessaadha jedhaniiru. Buufanni xiyyaaraa lammaffaan naannoo Oromiyaa handhuura irratti ijaaramaa jiru kun Oromoota biratti garuu sodaa uumeera. Buufanni xiyyaaraa amma dura Finfinneetti ijaaramees Oromoota miliyoonaan kan buqqaase yoo ta'u, inni ammaa kun immoo gaduu siqee Bishooftuutti ijaaramuun hawaasa Oromoo naannoo kana jiraatu guutuu ni buqqaasaa jedhamee eegamama. Daandiin qilleensa Itoophiyaa sababa ijaarsa buufata xiyyaaraa kanaan hawaasa buqqeef mana ijaaraa akka jiru amma dura deddeebiin ibseera. Gama biraatiin qaamonni siyaasaa Oromoo dhimmicha irratti ammoo sodaa guddaa qabu. Addatti ammoo mootummaan federaalaa naannoo Oromiyaa bakka lamatti adda kutuudhaaf buufata xiyyaaraa handhuura Oromiyaa irratti ijaaraa jira jedhu. Naannoon Oromiyaa buufanni xiyyaaraa kun wayita Bishooftuutti ijaaramu bakka lamatti akka adda baatu ammoo kaartaan ilaalanii murteessuun ni danda'ama. Oduu biraatiin mucaan vaayirasii Maarbargiin qabamtee irraa dandamatte yaala argattee mana isheetti deebi'uun himame. Kun kan dhaga'ame vaayirasii Maarbargiin Itoophiyaatti namoonni 10tti dhiyaatan erga du'anii booda ture. Haaluma kanaan biiroon fayyaa naannoo kibba Itoophiyaa mucaan waggaa 15 tan vaayirasii Maarbargiin qabamtee yaala argachaa turte yaala kanaan dandamattee jiddugala yaalli itti kennamu baafamuu ibse. Waajjirichi kaleessa sadaasa 30/2025 ibsa karaa miidiyaa hawaasaa isaatiin maxxanseen mucaan dubraa Ba'amlaak Mitikuu jedhamtu vaayirasiin kun irratti argamee yaalli taasifamaa fi turuu ibse. Obbo Indaashaw Shibbiruu hoogganaan biiroo fayyaa naannichaa mucaan tun mallattoo vaayirasii Maarbarg waan irratti mul'ateef yaaliin taasifamaa fi ture erga bu'aan qorannoo laaboraatoorii ishee vaayirasii kanarraa bilisa ta'uun ibsame booda jiddugala yaalaa kana akka baatu murtaa'eeraa jedhan. Kanaanis mucaa dubraa tana dabalatee namoonni 3 jiddugala yaalii namoonni vaayirasii kanaan qabaman keessa yaala argatanii dandamatanii ba'us dabalataan ifoomsaniiru. Ogeeyyiin fayyaa naannoo kibba Itoophiyaa namoonni battala mallattoon dhibee kun irratti mul'ate gara mana yaalaa dhufan dafanii dhibee kanarraa dandamachuudhaaf carraa bal'aa qabu jechuun ibseera. Kaleessa sadaasa 30/2025 qorannoo saamudaa namoota 140 irratti taasifameen dhibeen kun akka hin argamne ministeerri fayyaa Itoophiyaas beeksiseera. Dhibeen kun erga magaalaa Jinkaatti argamuun ibsame as namoota 488 irratti qorannoo taasifame keessaa dhibeen kun namoota 12 irratti kan argame yoo ta'u isa keessaa 8 du'anii tokko ammoo amma yaalarra akka jirtu gabaafameera. Oduu teenyaa xumuraatiin lolaa hamaa Indooneeziyaatti mudate namoonni 500 ol du'anii 500 ol kan biraa dhabaman. Rooba cimaa biyyattiitti mudateen lolaan uummata fixaa akka jiru himameera. Haaluma kanaan namoonni hedduun haga ammaatti kan hin argamne yoo ta'u dhoqqee jalatti awwaalamuu akka danda'an sodaan uumameera. Roobni cimaan jalqaba torbaan dabreetii eegalee biyyattiitti roobaa jiru haga ammaatti itti fufee balaa guddaa geessisaa akka jirus ibsame. Odolaa Sumaatiraa bakka namoonni 10,000 lakkaa'aman naannoo kaanirraa kutamanii dhiyeessii barbaachisaa malee hafan bira ga'uudhaaf namoonni hojii baraarsaa hojjetan tattaafachaa akka jiran miidiyaaleen biyyattii gabaasan. Obomboleettiin tirooppikaalaa baay'ee hin argamne kan Seeneyaar jedhamu Indooneeziyaa keessatti sigiga lafaatiif balaa lolaa guddaa akka uume immoo himame. Manneen hedduun lolaan fudhatamanii gamoon 10,000 lakkaa'aman ammoo bishaaniin liqimfamaniiru. Roobni fi obomboleettii cimaan kutaalee Taayilaand, Maaleeziyaa, Filiippiinsi fi Siriilankaa akka barbadeesse miidiyaaleen idil addunyaa gabaasaa jiru. Ji'a guyyaa kaleessaa dhumate sadaasa qofa Eeshiyaa keessatti namoonni 900 sababa roobaaf
obomboleettiitiin lubbuu dhabaniiru. Namoonni miiliyoonaan lakkaa'aman ammoo miidhamaniiru. Haga ammaatti lolaan obomboleettii baay'ee hin eeggamne uumame kun naannolee 3 rukutuudhaan namoota gara miiliyoona 1.4 ta'anis akka miidhe mootummaan Indooneeziyaas ibseera.